beekumsa irratti ogummaan yoo dabalame yeroo gabaabaa gidduutti badhaadhina fiduu hin dandeenya dorgomaa ta'uu dandeenya har'a addunyaa irratti ogummaadha kan murteessaan jechuudha ogummaan immoo jalqaba beekumsa taanee ogummaadha beekumsa qofaanii jijjiiramni dhufuu hin jiru beekumsi kun ogummaa dabalachuu qaba jechuudha meeshaan as keessa jiru kun meeshaa maallaqa guddaadhaan dhufeedha keessumattuu biyya alaarraa biyyoota teknooloojiin qarooman irraa dhufe waan ta'eef inni deeggarsa argameetu hin taane dhaabbanni meeshaa information jedhu kun bituudhaan gara kanatti kan fideedha waan dhufe kana tokkoffaa kunuunsi gahaan godhamuuf irra jiraata lammaffaa namni ogummaa kana qabu irratti ramadamee barumsa kana kennuutu irra jiraata sadaffaa immoo eegumsinaan gahaan sadarkaa mana kuusaarraa kaasee naannoo kanatti hojiiwwan hojjetaman hundi akkaataan ittiin to'atamu meeshaan ammayyaan illee dirree akka inni to'atamuuf hojiin hojjetama kanaaf kun dhaloota ammaa qofaaf otoo hin taane dhaloota dabalataa oolchuudhaaf dhaloota taanuufis meeshaa gargaaruudha waan ta'eef akka inni eegumsa gahaa argatu goonee kan hojjennu ta'a jechuudha. ኢሉባቦር የሰዎች ለሰዎች ድርጅት ለብዙ ዓመታት በተቀናጀ ገጠር ልማት ፕሮግራም በመሳተፍ ያልደረሰበት ቀበሌ የለም ወረዳ አይደለም ቀበሌ ያልደረሰበት የለም የሜንሽን ኢንፎርሜሽን አሻራ የሌለባቸው ቀበሌዎች ኢሉባቦር አካባቢ በጣም ሰፊ ስራ ነው የተሰራው እንግዲህ ከኦሮሚያ ሙያና ቴክኒክ ቢሮ ጋራ ነው ፕሮጀክቱን የተፈራረምነው በዛ መሰረት እኛ ግንባታውና አስፈላጊ የሆኑ ነገሮችን ካስገባን በኋላ የሚመደቡ ኢንስትራክተሮችን የመጀመሪያ ደረጃ ቤዝዶን እዚህ ባያችኋቸው መሳሪያዎች ላይ ተመርኩዞ ስልጠናዎች ከሰጠን በኋላ ሙሉ ለሙሉ መንግስት ነው ይሄን ራን የሚያደርገው በስምምነታችን መሰረት መንግስት ደግሞ ዝግጅቱን እያፋጠነ ነው ያለውና አንድም ዛሬ ዞኑ አስተዳደር ከመቱ ዩኒቨርሲቲ ፕሬዝዳንቱ ከኔ ጋር እዚህ መጥተው እንዲያውና እንዴት እናርግ የሚለውን ለመመካከር ነው ዛሬ እዚህ የተገኘ ነው ይሄንን እንግዲህ ከመንግስት በኩል አስፈላጊው የሰው ኃይል እንደተሟላ ወደ ጥር ወር መጨረሻ ላይ ኦፊሻል ኢኖግሬሽን ሴሬሞኒ ነው አከቢያት ኮሌጂና ከከና ከንጅሩ ሐራሪ ደንዴቲ ሳንቀበን ጉዳ ካሴ ዋይ አውቶሞቲቭ ኢንጂነሪንግ ይረት ሁንዳ ካኒሳን ኡበቺሱሩ ጀቻ ካናይ ቻል ካናፉ በረቶና ስራ ባን አከቢያት ዱርጎሚ ጉዳራ ጋጋው